Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa gahu. Guyyaa har'aa jecha sagalee jabaa Afaan Oromoo waliin ilaalla. Sagalee jabaa jechuun keenya maaliif hime? Jecha sagalee jabaachuun gaa gidduu jechaatti dubbifamaan wal fakkaataa ta'e lama yoo gale jecha sagalee jabaa jennaa jechuudha. Bakka kanatti akkuma argitan kaan wal fakkaatteetu kaa lamatu galee jira jechuudha. Asitti yoo ilaaltan daa, asitti immoo maa, baa, raa dubbifamaa wal fakkaataa ta'etu lama ta'ee gidduu jechaatti galee jira. Sababa kanaatiif warreen akkasii kanaatiin maal jennaa? Jecha sagalee jabaa jenneetu waamnaa jechuudha. Isa kanas birsaga isaanii gaafa laallu haga asiitti birsaga tokkicha ta'u. Dubbifamaan kun bakka lamatti addaan ba'a jechuudha. Inni tokko garanatti cita, inni tokko garanatti cita jechuudha. Amma gaa kana gaafa dubbisnu bakka ka, bakka, bakka jennee dubbisnaa jechuudha. Warreen kana gaa jechoota sagalee jabaa kan nuyi jennuun jechuudha. Isaan kana waliin ilaalaatu wal wajjiniin turra. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe taasisuun maatii ta'aa isiniin jenna. Namoonni gama onlaayiniitiin nu biraa barachuu barbaaddan immoo lakkoofsa iskiriinii irratti jirtu kanaan nuu bilbiluu dandeessu isiniin jenna. Kallattiimaan barnoota keenyatti kan deebinu ta'a jechuudha. Ishee kana egaa bakka jennee dubbisnee kaane kanatti darbinu: akka, akka, farra, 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 adda, adda, tabba, tabba, gurra, gurra, damma, damma, jibba, jibba, qorra, qorra, karra, karra, biyya, biyya, dirra, dirra, madda, madda, amma, amma, hidda, hidda, xiyya, xiyya, warra, warra, dhibba, dhibba, guddaa, guddaa, jabbii, jabbii, carraa, carraa, xiqqaa, xiqqaa, cabbii, cabbii, birraa, birraa, furrii, furrii, dubbii, dubbii, callee, callee, tarree, tarree, xurree, xurree, cubbuu, cubbuu, dirree, dirree, qaalluu, qaalluu, lubbuu, lubbuu, dibbee, dibbee, lukkuu, lukkuu, lakki, lakki, qawwee, qawwee, foddaa, foddaa, dullaa, dullaa, soddaa, soddaa, surree, surree, cittoo, cittoo, kubbaa, kubbaa, dallaa, dallaa, shittoo, shittoo, duwwaa, duwwaa, giddii, giddii, bokkaa, bokkaa, qullaa, qullaa, billaa, billaa, harree, harree, barruu, barruu, dawwee, dawwee, baddaa, baddaa, shakkii, Shakkii, callaa, callaa, kottee, kottee, halluu, halluu, hedduu, hedduu, rakkoo, rakkoo, hubboo, hubboo, hawwii, hawwii, addee, addee, qarree, qarree, gubbaa, gubbaa, caffee, caffee, sammuu, sammuu, abbaa, abbaa, killee, killee, hayyuu, hayyuu, huccuu, huccuu, hiddii, hiddii, hattuu, hattuu, lakkuu, lakkuu, dhoqqee, dhoqqee, qaccee, qaccee, biyyee, biyyee, lammii, lammii, hurrii, hurrii, moggaa, moggaa, gidduu, gidduu, fayyaa, fayyaa, waggaa, waggaa, kattaa, kattaa, muddee, muddee, kennaa, kennaa, gaayyaa, gaayyaa, buttaa, buttaa, kiyyaa, kiyyaa, sayyuu, sayyuu, jaarraa, jaarraa, caaccuu, caaccuu, naannoo, naannoo, kaayyoo, kaayyoo, kuullee, kuullee, rooroo, rooroo, faallaa, faallaa, fuullee, fuullee, weedduu, weedduu, huummoo, huummoo, caaccuu, loccuu, loccuu, mooyyee, mooyyee, roobbii, roobbii, kuullee, kuullee, fuullee, fuullee, daabboo, daabboo, meexxii, meexxii, qeerroo, qeerroo, eebboo, eebboo, baarrii, baarrii, raayyaa, raayyaa, deebbii, deebbii, teessoo, teessoo, aayyoo, aayyoo, daannoo, daannoo, gaabbii, gaabbii, taaddee, taaddee, cuukkoo, cuukkoo, faallaa, faallaa. Jarreen warreen gama kanaan jiran irra deebiidha waan ta'eef irra deebi'ee isiniif hin dubbisu. Warreenuma kana sadan seeraan qabaan isiniin jedha. Jechi sagalee jabaagaa gidduu jechaatti dubbifamaan lama ta'ee kan galu ta'uu isaanii ilaaltaniittu akkamittiin akka isaan dubbifamanis sirriitti hubattanii jirtu inneetu abdii guddaa qabna. Barnoota keenya itti aanuutiin haga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.